Sabbata silam inni faamtii irra zarganyaadhaan veeloo kiyya kuwwadhee miizonni jiranii firri dhufee nyaataa dhugaa in caffara inni qoricha daana'uu yoo beektan jechuudha qoricha daana'uudha liqimsee hospitaala gale. Aniituni quban qabu veeloo kiyya kuwwadhee tanan miizota wajjin fira wajjin nan caffara nan taphadha. Yogguu zarganyaan dhufu mucaan hin dhufne obboleessatu dhufe jedhan. Yoo akkana jedhanuu abbaan kiyyaa intala tiyya hin kennu jedheet lola kaasanii warroonni firoota kiyyaatis hunduu lola hin kaasanii bakka wanti gamaa gamanaan girgirin jedhanii dhiisa waliin jedhaniit in dhaabbatee an obboleessu jennaan ba'ee gara man deeme gara hospitaala inni ciise tan deeme. Qaxxitaa warra isaa osoo hin deemin gara hospitaala inni ciise tan deeme. Yogguu yoo inni ani achi deemu mucichi kun qoricha akka dhugan hin beekan. Natti sinnimne mataan itti zooretii inni haqqateetii gilikoosii fudhachaa jira je'anii natti himan malee qoricha dhuginaan hin jenne. Yogguu kana mucaa hospitaala ciisuun veeloon koo kuwadhee miizota dubartoota koo fudhadhee tananii hospitaala seene yoon hospitaala seenu gurbichi ciise jira. Garasiin aananii jira, gananaan juusi jira, gilikoosiinitti sakkaamee jira. Maal taatellee hin jenneen. Nan taa'een maaliif qoricha dhuddee yookiin namni hin jedhaa mitirree ani isa san hin jenneen iyyuu hin beeku yakka qoricha dhugee namnis natti hin himne qoricha hin dhuge jedhetis if fudhanneen yaada koo sammuu koo keessatti wanti akkanaatu gonkumaa hin dhufne jechuudha. Kanaafuu akkasitti hin galuu anismaan ta'a eessatti hangalaan jedheenan warra jaarsotaatii fi warra miizota isaatiin jechuudha. Maaliifif ani mucichaan beeka malee warra isaan beeku fira isaan beeku inni hospitaala ciisee an akkamitti hin deemuun jedheen hospitaalaan ta'a malee. Na kadhatanii na agaa jirtanii garuu warri hin nageenye jettan koomentii jalatti barreessaa. Dhaga'ama lubbuun dhaga'ama asii. Innaa akkasitti ani hin galu nan jedheeni jaarsonni na kadhatanii jennaan ishii jedhee nan galee yogguun galu mucichi hospitaaluma ciisee aduu oddo jireedhaa ganama sa'aatii 3tti dhufe indagana wanta kinoo qabatanii ol seenan akka indaganaadhaan jechuudha akka inni na fudhatee warra koo bira akka dhufetti haati isaa indagana ala baanee ol deebine guyyaa kamiidhaa guyyaa oddo jiree jechuudha. Kazaan mucichi kun na biruma taa'eeti yogguun ani waxiifoo na nyaadhu mucichi kun shiroo fitfitii nyaata. Maal ta'eef shiroo fitfitii nyaata jedheelleen hin gaafannanii danazzazeeyyuu wanta akkaan beeku. Yogguun ani biiraa xajjii kaan dhuganii inni immoo aannan dhuga. Sila mucaan kun maal ta'ee aannan dhuga jedhee sammuu kiyya keessa si dhufne ana bakka. Maaliifi ani yaanni kiyyaa maaliif guyyaa sun cinni sun neelaa tabalaasha yookiin immoo maaliifan kolfee hin baane warra kiyya biraa kan jiru sammuu kiyya keessa jiru malee mucichi kun qoricha dhugee hospitaala galee ciiseen ani sammuu kiyya keessa sin dhufne wanti akkanas hin taa'ee yaanne jechuudha. Kazaan akkas osuma jennu malsii lammataa san kan warra keenya bira nadhaamte warra keenya bira handhe guyyaa lammaffoo jechuudha. Yogguu handhuu siistariin wannoon xibabiin warri koo naabitee kuwadhee warra isaa bira haqa guyyaa malsiisan jechuudha. Kazaan kafanan qayyaradha jedhee tananii mana faazaritti gwadattan of gate. Yogguun of gatu siistariin tiyya takka ufteetii xiffiinatti martee na rukutte. Maalin niin jedheen mucichi kee qoricha dhugee miti naan jette. Yogguma kana ijoolleen dhiiraa hin jiranii akkanatti ta'anii ta'uu biiraa dhugaa jiranii. Ani kan nageenya akka inni qoricha dhuge ishiin natti hime malee jechuudha hin nageenyaan. Kazaan biiricha tokko fuudhee tanan gixxametti godhe. Ejjetumaan. Ishiidha malsii oduun deebisin ishiidhaaf deebii oduun deebisin qoricha kana nan dhuge. Wannoo kana nan dhuge biira kana gixxam godhee tanan dhuge. Dhugee jennaan silaa kaayitti ittuu oromeetii wanti darbe wanti haasa'ame miti irree silaa maqaan kiyya takka ba'ee
een aga'een jedhani obboleetti tiyyaan een aga'een jedheen. Yogguun een aga'ee jedhuuni ammallee fudhatanan biira tokko itti gixxum godheetoo dhuge. Lammata deeffadhee tananii kafana ofirraa qayyaree dukkaanicha gara firri isaa jiru haqee yogguun haquu fuulli kiyya jijjiirame miizonni isaa rifatanii miizonni gara kootis rifatanii beette jedhaniitoo bakka wanni jedhan ani sakkareeju ammas na fuudha xajii natti yoo nutti qican xajii fuudhe tanan dirgamitti godha ammas yoo biira inni bira jiraate biira kana fuudhe tanan dhugaa sakkaree amma akkanatti namni kun waan baay'eedha dhugaa dubbachuuf namni kun waan baay'eedha kiristaana musliimni jira baay'eedha namni kun jechuudha. Kazaani namni fuula kiyya laala ishiyaa guutuutii amaatiin tiyya sunis fuula kiyya laalti. Kazaani ani sakkaree gurbichaanii maal taate qoricha dhuddeen jedheeni achuma irratti jechuudha bakkuma teenyee jirrutti maal taate qoricha dhuddeen jedheen zim jedhi naan jedhan warroonni mizeetiyyaa jechuudha dubartoonni takka mizeetiyyaa takka siyaasanii xiffin itti adoochetoo teechisan. Kazaanii yoo amma silaayyuu kinoo aduu sanbata guddaa obboleessa wajjin deeme miti amma aduu oddo jireessan aduu dammaffoo sanii hin deemuun jedheen. Deemuun jedheen yaani aduu lammaffoo san hin deemuun jedheen. Silaayyuu kamee haqee mitiyyuu hin deemuun jedheeniin oduman taphadhu oduman caffaruu dhiirota wajjin naannoo kiyya kan jiran wajjin osuman taphadhu oduman caffaruu galgala keessa sa'aatii 4 ta'e. Obsee hawwinaan eessaatti ta'e dhaga'uu qabdi seenaa kana dhugaa rabbii. Haasa'ii hubbu. Dhaggeeffattoonni barattoota. Innaa osuman taphadhu hiriyoota koo wajjin jechuudha osuman taphadhu osoo hin ta'u garuu osoo dura jechuudha guyyaa cidha kootii osoo inni hin dhufin obboleessi guyyaa dhufeetiin warroonni duraan na gaafatanii ani dide sun karra dura dhaabbatanii too hidhii cicciinataa turan. Baay'ee tokkolni akkanani aaree minaamina kana na dhaadanii na fuuldura ijjetanii ana ammoo jabina naa kennanii iyyuu hin ta'u jabina naa kennan maaliifiif isaan na fuuldura dhaabbatanii too yogguun natti kolfan jabina naa kennan anaa jechuudha. Kazaani ingaluun jedheeni nan taphadhaa ishi bakka dhaggeeffa'u nan taphadhaa ani ingaluun jedheeni galgala keessa sa'aatii 4 ta'ee isaan nan gototanii isaan warri garasii dhufee makiina seenanii ani seenne nan taphadhaa obboleessi kiyya tokko dhufee nama nutti hin kofalchiisiniiti deemiti seenii naan jedhe. Kazaani ishi jedhee na seenee nan haqee daabboo mana keenya fuudhanii deemanii galgala san maqaanaa baasanii mitiirree ituma dhuga sakkareetu. Kazaanii maqaa kanaa miizonni takka hawwii jedhanii takka mucaan kinoo akka qoricha dhugeetii fayyee mitiirree hin duune takkaan iddilaawwitti jedhanii takka obsee jedhanii takka gaaddisee jedhanii takka waan isaan hin jenne jiru bakka gara maqaa 7-8 kana naadhaani. Kazaan akkas osoo jennuun torban tokko taphatan mana sanitti jechuudha mucaan waan na fayyeef mucaan waan hin duuneef jechuudha mucaan kan fudhate kiniinicha yoo as keessa warri jirtan beektan jechuudha kiniinicha kan daana'uudha jechuudha daana'uudha guddicha san isa tokko diqimse mucaan dhugaa rabbii. Kazaan ani immoo galata saayin jedha guyyaa taktiyeeti cinni keenya kan oolee jechuudha taktiyee baay'een jaalladha. Kazaan akkasitti maqaa san naa baasanii anittiin tun baay'atanan kefidiin hin jira kefidii san seene nan ciise balbalan irratti qaanii waanan bana balbalanatti qaanii waanan bana balbalanatti qaanii cabsinuu naan jedhanii jalaa hin banee nan ciise. Amma ciisee qeesii tokko yaamee maaliif sababa inni qeesii tokko na yaamanii jedheen isaan immoo wanta nani kinoo raccaan jedhanii na fidan yogguu natti fidanii ani matsaaf quddisiin barbaadan jedheeni matsaaf quddisii na fide. Kazaanii qoricha kana
jaalallee biraa qabdamoo kan qoricha dhugdee na jibbiteeti moo maaliif akka ta'e macaafa qulqulluu kana qabadhuutii naa kakadhuun jedheen mucichaan. Yogguu kana fi obboleessa kiyyaa wajjin ol dhabee tanaan kan oge malee si jibbeeti miti yookiin immoo jaalallee biraa qabaadheeti miti jedhee macaafa qulqulluu san qabatee naa kakate. Yogguu saniitii bakka jireenyi koo yaa ta'u jedhee tanan keessa seene silaayii waan baarree akkasuma hirsuun jedhu daamti tokko garatti na haftee kazaani inni shifeeraa in deema. Yeroo fee baala deemaa yeroo fee bakka ji'a lamaafis ji'a tokkoofis ji'a sadiifis in deema. Ani immoo kanan jiraadhu amaatiitii wajjin. Yogguu kana amaatiitii wajjin gibbii tokko jirra. Gibbii tokko teenya ani amaatiitii yommuu biraa bakka akkuma sararatanyaa ishii madaamiitii taate ani sararatanyaa shaqqaalaa ta'eetuma ni bakka manuma ishii kana qulqulleessaa mana kiyyas nan qulqulleessaa mana iyyuu ba'u mana nama kamuutu naqu mana hiriyaa kootuu kamuu naqu manuma keessa waan akkana qabuun beeku garuu. Namba yogguun jedhu waan na qabuun beeku bakka manuma keessa na'utu. Manuma nas takka kalaa nyaatan hojjedhaa achan oolaa buna danfisa kanan godha. Kazaani guyyaa kaanii mucaan ji'a sadis ji'a lamas ture in dhufa. Kazaa yogguu dhufuuti ani immoo mana kiyyatti nan deebi'a yaa'u torbee tokko yookiin torbee lama ture immoo hojiitti deebi'a. Akkasumas sun jennu mucaa koo nan da'e. Inni mee xiyyaara oofaa kan inni ji'a lama ji'a sadii manaa bayitaa waanta. Xiyyaara moo jinsa moo waraana caakkaatti galee deebi'e. Hojiin isaa wannoodha maqaa isaa kombaayineeriidha tiraateeriidha. Yogguu kombaayineerii amma kana tursa karaa. Laakki kaalaalawii baala hin deema Amaara kililii hin deema walii. Yoo deeme Itoophiyaa keessa manni ji'a tokkotuma deeme naannee deebi'e gaafa guyyaa tokko immoo deebi'e hin galu. Guyyaa 30 yoo deeme guyyaa 31tti immoo dhufu. Ani waan san hin qabu kaa bakka deemee hojiidha malee wanta qinaatii. Waslaataa. Wanta kana keessa hin gala jedhee too yaadu ani beekta. Kazan hojiidha waan ta'eef anis immoo biyya arabaa hojjedhe waan hin galeef hojiidha just jedhee tana fudhadhe malee garasii maaliif deema maaliif natti galuu didaa san hin qabu. Guyyaa sanbataa beeta kiristaanaa nan deema beeta kiristaanaa nan deebi'a akkas. Kazaan osuma akkana jennu mucattii takka nan da'e daa'ima jechuudha nan da'e. Osuma daa'ima da'ee jennaani hamaatumti xiyyatuun maal naan jetti qabeenyi jechuudha abbaan du'ee jira qabeenyi olitti jira qabeenya keessan addaa fudhadhaa bakka atis gara keetii jaarsa yaa miti namni hunduu qabeenya adda addaa fudhatu jettee na gorsiti. Yogguu na gorsitu ani waa'ee qabeenya kana haadhisa. Si godhattee jechuudha. Haati isaa sun na gorsiti. Bakka. Firee addaan hidhadhaate. Yogguu teenya. Haali tokko tokko akkasii haali tokko tokko garuu. Dammatiyya waan shaggaadhaa fi miti kan na gorsitu dhumarra sittani maaggeeffa'u. Mana jee qofettee jechuudha. Inni kosii yaaddeetiin see. Ayi namaaf yaaddi. Kazaan yogguu teenyu kana. Na gorsiti mucaan hojii malee qabeenya hin qabatu buukirratti birriin galfatu suni obboleessi tokko immoo jira kan makiina sadii qabu jechuudha. Inni makiina sadii qaba mana hin qaba kun mana hin qabu manuma kiyyatti gala ati cimsii qabadhu maaliyoodha jetti. Ani immoo gaa'ilaan duratti mana tokko nan qaba mana ijaarradhee mana tokko nan qaba garuu itti fedhee isa wajjin itti fedha jedhee tanan yogguma kana gandi. Balbala itti galchi naan jedhe balbala itti galchi yookiin mana kana kireessii yookiin immoo itti galii naan jedhe gandi naa dawwale. Yogguu naa bilbilanu gandi mana akkaawuntuma kiyyarraa jechuudha birrii akkaawuntuma kiyyarraa fuudhee balbala itti galchee namas itti galche. Eeyyan anumti jechuudha. Balbala ittan galchee namas ittan galchee shinti beetis nan qofforsiisee namni keessa jiraatte. Kiraa ji'aan na fudhadhaan ture achuma osuma teenyuu yogguu daa'imti xiyya ji'a 4 taatu adaadan xiyya takka duuti. Adaadan xiyya tun yogguu duutu daa'ima koo ishee irratti gatee tanan salistii deeme'an. Yogguun salistii deemu daa'imti kee hin dhukkubsatti waan taate moojii qoonqoon bu'uun ooltu maaliyoodha jettee naa dawwalan. Yogguu naa dawwalanuu
isheen naa dawwala dawwal amaatiitiin naa dawwala ka haadha namicha haadha abbaa manaa kee eeyyan kazani እሺ maal taate jedhee tanaan yogguun haquu oon ofitti qabu daa'imti tun hoqiidhan jette akka ijaatti sin godhaa yookiin immoo inni hoqqisiisasii yookiin immoo bakka taa'uma dadhabde yogguu xuuntoo hootu waan hojjetti inni deeffatti bakka taa'uuf itti hojjechuuf itti ከዛም ፉኔ አክሚዮን ገሱ የተመረዘ ምግብ ነው የበላችን አንጀደ ዶክተር የተመረዘች ምግብ ነው የበላችን እንጂናን አንሙ ወንታ አነኒ ፊ ሃርመ ኮመሌ ወንተ ብራን ከኑፍ አከሚት የተመረዘ ናንጀደ የዴቶ ያደ ሰሙግ የከሰሲን ኡፍኔ ዙመን ጀደ መርፌ ተክቲ ኩማ ሸኒ ወራኔ ዶክተሮች ማሊዳ ወንቲ ኩን ጀደ ይሌን አኒ ኦሙነ ብረንጅሩ ወርኮይ ኢሳን ቢቻን ነብረ ጅራ ifuudhanne nuuf keessa kiyya keessatti jechuudha. Akkasuma ta'ee mucattiin naaf fayyitee ji'a 9 guutte yogguu ji'a 9 guunnu amaatumti tiyyatuun lola kaaste mana keessa bakka lola kaaste wareen hin uumamee kun akkana jedhee akkasii jedhee kan jedhu wareen hin uumamee lakkaa isaa qabeenya akka dhufuuf hojii seexanaa keessa jiran hojii seexanaa keessa jiran ani isa san immoo mucaa kee jechumaan qabatan ani isa san keessa immoo hin jiru jechuudha bakka ani isa san ati hin jirtu isaan garuu keessa jiru eeyyan keessa jiran kazaani gimboota bultii tokko ra'ee gurraattii duudaa gibbiitti hidhamte tan argaan በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ kazaani ra'ee gurraattii duudaa tana guyyaa faazigaa beetasaba kiyya bira deemee tanani ani gimbootan dhufe bakka faazigaa fi gimboon walitti yaatamee ture faazigaan bahee gimboonni seenaa azaani gimbooti lidataa jedhametti ra'ee gurraatti wanta adii ofirraan qabdu wanta kalluuta kan qabdu gurraattiin tun hidhamtee gibbii keessa jirti. Balbala banee tananii nan seene yogguu seenuu basmaan booldi manfas quddis ra'ee gurraatti eenyutu gibbiitti nu hidhe ani ra'eellee nyaadhes hin beeku warri kootis ra'ee qalee hin beeku. Ijuma ra'eetu na jibbisiisa. Kazaani meeshaa koo ol galchadhee tanani isaan mana hin jiran. Ra'ee tana nanii kan jedhee tan gizee 3 haqee hiikee tanan ani ka ustaan hin jira ka wareen hin jira miizeen kiyas wanta natti himee hin jira. Jaartii wayitis wanta natti himtee hin jirti. Kazaan ani immoo ra'ee tana silaa ka gibbii keessa hin jiru. Hiike tanani ariya jedhee tanan gizee 3 haqee irraana deebise. Kazaan irraana deebisee cabala wayinan qaba gorbisiidha. Harki kiirratti of naqee tanani dhiise ta'u masmuriitti banee mana kiyyaa caddaachuutti hin gore. Yogguun goruu anis shiimona naffeelee daabboo akkasumatti warra kootiraa kana fidinan qabanan tun ayyaana ishiin godhe kaanis jechuudha isaanis ayyaana waan godhaniifu. Kazaan buhlaa ra'ee tana yogguu qalanii gibbii keessatti kootuu naan jedhan inni fuun jedhenan. Ra'ee tana maaliif qaltanii? Ra'ee maaliif qalamti? Deebisiit immoo ra'een gurraattiin maalinni? Ilma kiristaanaa kamii irratti ra'een gurraatti? Yoo faloo ta'e ilmu waan asinirraa qabuu fi yoo faloo ta'e wanta tokko fidadhee simbiraan dhufa daa'ima kiyya akka wanta kun gooneef. Wanta sin amantanuu jiraate natti himaa hin jedhani ara wanta nu amannu jiru akkanumaanii maaliidha jettee balbala kiyyatti gadi deebisee masmurii kiyya banadhee tanan taa'e. Yogguu kana abbaa manaa kiyya hin jiru hojii jira. Hojii jira inni hin dhufne. Kazaan inni naa bilbileet itti himan kaashiin akkana jedhaniiti itti himanii yogguu naa dawwalu ani ra'ee nyaadhu. Inda'uun foona naa raasisee foonaa fi biira naa fideestii kootuun jedhan galgala. Ishii jedhee ta'u foonaa fi biira sanis naa fidee ta'u dhufe galgala. Yogguu dhufuu inni isaan qaqqalatanii nyaatanii taphatanii kolfanii gibbii keessatti bakka wanta godhanii ta'u kan galus gara mana isaanii galee kan gibbii keessatti hafus hafe. Yogguu kana galgalatti yoo dhufu mucaanii foona qaxabbasanii isaaf sammisanii mana kiyya fiduu fide mana kiyya ol nasseessisanii hin jedhe achumatti nyaadduti achumatti fixiiti koottuun jedhe. Kazaan deemee achitti nyaatee dhugee in ture bakka sa'aatii 6 minaamina ta'ee jennaan ani ol garagaree tanarrafe. Garuu istoofiin hanqabaati
foona kiyya xabbafadhee tanan maal fanarraa harree foona kiyya xabbafadhee tanan foona kiyya nyaachaa biira kiyya dhugaa tanan eegee ufuu dinnaan narra fe'an. Kazaanii hin dhufee sa'aatii meeqatti akka dhufe hin beeku ani seenee irra fe'e kazaan yoggoo kana akkan ani isaaniif hin taane beekan bakka isaan. Maaliif ani ganama taanan beeta kiristaanaan deemaa wanti wannoo noo jiraate nan deema beeta kiristaanatti. Tignan dhiyaadha sabbatta maariin ture waa'ee beeta kiristaana kanas nan bana nan hordofaa yogguu amaatii xiyyaatan wajjin beeta kiristaana deemnu qeessin yoo barsiisu maal jetti lafaan lafuu jammare immoo qeessichi kun addaan hin kutubee na hin galla jetti. Basmaa waldi manfas quddus maal jechuudha kun hin jedhaan. Akkas ta'eet mucaan hojii deemee hin dhufne torbee tokkoof jechuudha. Anis hin bilbilleef. Maaliif re'een tun akka as keessatti qalamtu natti himi jennaan na dide torbee tokko hin bilbillee fi innis naan bilbillee hin hafe. Kazaan guyyaa kaanii hin dhufee jennaan kontiraata aannan daa'imaa kaffalee birrii wayii lafa godheetu ba'e ittisin naasofne ani. Kazaan yoo ba'u ishiin bakka qabeenya addaan fudhatanii obboleewwanii maaliyoodha jettee wanta baay'ee kan na guursite sammuu kiyya keessa jira. Ani ittiin dubbanne 40,000 60,000 hojjetee dhufa galgala hin qonxoraa galgala wajjin teenyee qonxoraa ganama immoo fuudheet obboleessatti kenna 50,000 60,000 40,000 yoo hojjete qaniidhaan 40,000 bakka. Obboleessa takkaan ka'ee ganama hin kennaa harka duwwaa innatti gala. Guyyaa takka hoodhu asbeessaadhaaf naan hin jedhu guyyaa takka immoo akkana naan hin jedhu. Kazaan ani tallaalee agamana sasseenee waggaa tokkoo fi ji'a 6 ta'e. Kazaan mana keenyatti gallaa an jedheen mana waanan qabuuf mana kootitti gallaa an jedheen jennaani aga mana keetitti galluu maaliif akkana goonee naan jedheen mari'ate. Maal goonaa jennaan mana keetii baankiidhaan qabsiisnee kaaree kiyya kana immoo gurgurree maaliifii fi kombaayineeriin baasnee makiinaa naan jedhe. Mana jireenyaa gurguree mazooraan bitu aniin jedheen. Mana jireenyaa gurguru gonkumaayyuu baankiidhaanis hin qabsiisu sanis hin gurguruun jedheen. Yogguu kana niitiin obboleessaa na bira dhuftee hojii wayii hojjechaa otuma jirru. Jatti daqiiqa 5 ufta santuu natti dhufe. Innaa obboleettiin irsaa hin dhuftee niitiin obboleessa irsaa hin dhuftee hojii wayii osoo hojjechaa jirru yaada kana naa dhiyeesse bee inni mee maal yaaddaan jedheen nama cimtuudha. Nama jireenyi miidhee nama bakka waan ulfaata keessa dabarsite isheen jechuudha. Dhugaa dubbachuuf. Kazaani indee naan jette. Ati bee mee maal qabatteet naan jette. Mee maal qabatteet mana kee kan biyya Arabaatti akkasitti hojjettee baankiidhaan qabsiistaa. Ana jalaayyuu kaaree akkana nalaayyuu gurguranii makiinatti ta'anii. Ani amma harka duwwaan jira. Isaan ummatan xaqqameetu jira balee waan takka harkaan qabu kan koo kan jedhu hin godhinaan jette. Ani yaada siin jedhe malee jala sarareetti mee duraamu isatti akkanani wanta kanan goone itti himeen jedheen. Kazaan haa ulfaattuti isheen akkana naan jette. Mucaa ofirra buusuu didi ani bakka maaliif makiina yoo ta'e hojjedhuuti ofii keetii bitadhu. Mana kiyya irraa ija kee kaasi. Been wajjin jiraanna mana kiyya keessa hunaan jette manni kiyya luukii 53 kifilii 3 qaba. Beenoo achi keessa hin jiraanna hunaan jette beenoo achi keessa hin jiraanna. Laakiin jiraadhu jette kifiluma xiqqitootana keessa jiraanna mana kootirraa ija kaasii jireenya keenyatti fufnaan jedheen. Taani achi osuma akkana jennu jaarsota 3 qabatanii galgala dhufan. Gimboota bultii 9 jechuudha. Ani hin beeku maaliif akka jaarsota qabatanii dhufan hin beeku sa'aatii 12 si barbaannaa naan jedhan jaarsummaadha. Eenyutu ollolee maal teessan jaarsummaa hin jedheen. Ayi atiif abbaan manaa kee ollolta waan ta'eef olitti sin araarsinaa jedhan.
jedheet man ishee jedhee jaarsa guddaa waan ta'eef ani jaarsota nan kabaja gaa dubbachuuf jechuudha. Jaarsota nan kabaja. Ishee jedhee nan ba'ee bakka wanta hin taane sabaaqa bakka achii jedhan isaan garuu akkan ani wanta san keessa seenneef dhibbatti amananii waan jiraniif mana sanii gibbii sanii mucaa kanaan addaan na baasuuf jaarsummaa sun kan taa'e. Jecha tokko ani jedheen mucaan na fuuldura jira atiin jedheen na barbaadamoo nan barbaaddu jireenyaaf hin jedheen sin barbaadu naan jedhe sin nan barbaaddu eeshi ziman jedhe amma sinnaa sa'anii dhiisaa jedhanii jaarsonni animmoo wanta tokko kanan murtees si'a sadinatti himamee jennaan wanti tokko gonkumaa oduu shugguxiin irratti dhaabanii afraffaa iddiriin kennuufan nama tokkoof. Si'a sadinan kennaaf nan callisa. Kazaan mucaa kana keessas afaan isaa keessas hin barbaadu kan jedhu si'a sadi yaa dhufu jedhee kanaan ani haasaa isaanii keessatti si'a sadi jechaan eeggachaa jira. Kazaan si'a sadaffaa irratti hin barbaadu jennaani dhaggeeffadhu hin jedhin warra kootirraa akkamitti akkana fuutan hin beektani guyyaa ati qoricha dhuddeetoo ciiste sanii hin beektani. Na kadhattanii warra kootirraa akkana fuutanitti na eebbistanii warra kootitti na deebistanii jedheen. Jaarsa fiddanii miti. Jaarsonni kunis akka na kadhatanii ta'uun mana kanatti na fidanii na eebbisanii mana kana na baasanii jedheen. Siniin natti dhufe balee ani sinitti hin dhufne. Sinitu warra koo haqe balee ani warra keessanitti hin dhufne. Mucaa kana kan baranne wal baranne warrarraa waan ta'eef. In jedheni jennaaniin akkasii miti jedhee uttaalee akka ba'uu wayii faa'e. Aga in jedhen ani intala Oromooti intala nama guddaati dhiirri manaan ba'uu dubartiin manaa ba'a siifan ba'an jedhen. Warqii kiyya nan qabaa warqii Dubaayii kanan fudhadhe warqii mormaa lama nan qabaa kan harkaa nan qabaa qalabatii isaatis na bira jira warqoota kiyya muluu fudhadhe tan boorsa kiyyatti naqadhee tananii nan ba'e. Nan ba'ee jaarsan erganne warra koo nan naqee jaarsan erganne isaan aga ji'a tokko abbaan kootis sim jedhee in eege jennaan isaanis jaarsummaan erganne zuma jedhan zim jedhani jennaani yaa uka qabeenya qoodaa qabeenyaa gaafatanii miti akka nama kamiyyuu qoodaa qabeenyaa gaafachuutan gore osoo qabeenya gaafatanii dura ani faazarii kooti maalan jedheni ani waa'ee wanta isaanii barbaaduti qodaa kiyya bichaa naaf haa kennaniin jedhan qodaa jechuun meeshaa kiyya bichaa maaliif meeshaa biyya alaati kana fuudhe galeen jira kananii hojjechiise biyya keessattis hin jira meeshumti kiyya makiina lamaan kanan ani oorumi jechuudha bakka zargi guddaatu diggifame meeshaan kiyya baay'eedha kaza meeshaa kiyya bichaa naaf haa kennanii ani kissiisin kassasuu fardi beetirra deddeeman kana sin deemuti meeshaa kiyya bicharraa naaf fuudhin jedheeni faazarin ishee jedhee jaarsa hin argate jaarsa meeshaa bichaa barbaade mucattiin lafa keessanis hin barbaadu qabeenya keessanis hin barbaadu jedhen jennaan maal jedhan inni jaarsa sanini burcuqqoon 5 yoo jiraatte jedhe obboleessi jechuudha laale obboleessi burcuqqoon 5 osoo jiraatte iyyuu burcuqqoo lama fudhataniiti burcuqqoon takka iddoo keessatti cabdii jedhe obboleessi ina akkas ishiin jedhan. Ishii jennaani bakka ishiin kassasnaan jedhanii faazariin kiyyaa nama cimaadha nama baratee nama bakka beekamaadha naannoo san irratti jechuudha. Ishii naan jedhanii sin barreessinee hin galchinee oduun ga'anii mucaan wanta kana goone mucaarra kan jiru manfasii biraa waan ta'eef mucaa jara akkaawuntii isaatis hin cufsisne ani. Maaliif ani akkaawuntii kiyyarra birrii guddaa jira yeroo duraa jechuudha. Akkaawuntii kiyyarra birrii guddaa jira. Mucattii wayiitis kan beetasabni kiyya guddisee narratti ergaa turte. Yoon akkaawuntii isaa jalaa orgise akkaawuntii kiyya kanas waan orguuf akkaawuntii isaan orgisnee firiin godheef. Kazaanii meeshacha osoo meeshicha addaan fudhatiin yookiin immoo kissii keessa osoo hin seeniniin dura orgaa baasta. Orgaa jechuun lafti kun akka qaama sadaffaatti hin gurguramne meeshichi kunis akka qaama sadaffaatti akka hin deemne kan jedhu bakkuma jirutti akka dhaabbatu orgaa baasan. Ani isa san hundaan naggadee
wanta birriin akkaawuntii isaa garuu hin tuqne wanta akkaawuntii kiyya waan akka hin tuqneef waan an barbaaduuf jechuudha. Kazaan inni illee kaan maanikisiise seenaa maxaraattan geessee waan maxaraatti geessuu inni illee immoo kaa barreeffadhuuti fidi jedhaniin kan gara koo jiru. Wanta si ajaa'ibu keessaa mana kiyya barreesse. Kan isaan ani biyya Arabaa hojjedhee too dhufee finishingii anatti itti fixee birrii ishee itti da'ee too birrii anatti itti da'ee fixee 200 irratti da'ee mana kanarratti jedhee barreessee fide. Dhugaa dubbachuuf ani guyyaa cidha kootii kan inni hin dhagamne suni guyyaa kana natti dhagahame. Maaliif seete ilmi namaa keessattuu dhiira ta'e osoo wanta dhugaan jirtu akkanatti fillafiitii kan dhugaan oduu jirtu dhugaa dabsee kan deemu narri fadde dhugaa dubbachuuf baay'ee tokko ofitti gadde. Kazaan rakkoon hin jiru naan jedhee abbaan koo ishii naan jedheeni. Kazaan daa'imaa fi yaamuru jedhee firdi beetin ji'a ji'aan 2002 umuriif jedhanii irratti faradanii. Kazaan ishii jedhee 2002 sanni guyyaa lammaffoo gimbootarraan maal ture? Guyyaa haamlee jechuudha. Haalameen facaasadha moo akkamii? Itti fufi lubbuun haasee siin jechaa jiranii. Ani hin beeku akka biyya keenyaatti ani Ingiliffaan hin beeka malee isa kan keenya hin beeku. Guyyaa sani guyyaa ji'a lamaan booda muriif jedhanii ta'e mucaa kanaa fi 2002 muriif jedhanii irratti wassananii ishii jedheenis 2002 kana guyyaa akkanaa ta'an dhiyeessaa jedhe. Lakkaa isaanii birrii san irratti wanta hin taane hojjetanii turan. Kazaanii birrii san yogguunanii ishii bakka ufeeta na fudhadha guyyaa akkanaa jedhee jaarsa tokkotti yogguun himuu galgala san mucayyoon nafa harka kiyyaan hiqee harka kiyyaan kafanitti kaayee na yala ciistu hammadhee ciisuu galgala keessa sa'aatii 6 gizee 3 iyyitee xaxxiyatte. Dhugaa rabbii. Kazaan faazariin hin jira. Maalinni giraanaa gabba'e jechuun maalinni jedhee faazariidhaan kazaan narraa fuudhee faazariin akimii geessinaa namna jedhee bakka akimii geessinaa namna jedhee akimii fuudhanii deemanuu mucoo xaxxiyatte. Yogguu xaxxiyattu inni fantaa guyyaa awwaalaa san jechuudha. Guyyaa kan nun gaafanne bilbilanii guyyaa awwaala san reefa nuu kennaa jedhan. Kazaan faazariin kan jira ofirraa ariitanii du'aa nuuf deebisaa jechuun maalidha? Anis hin kennu jedhee faazariin jechuudha jennaan ufanii na gaafatanii. Ufanii na gaafannaan si'a sadinii ani isaaf callise si'a sadaffaa keessatti si'a afuraffaa keessatti ani hin kennu gonkumaa hin jedheen. Daa'ima kootis hin kennu anis hin deebi'u hin jedheen. Maaliif du'aas nuu kennaa jiraas nuu kennaa jedhanii waan dubbataniif ani hin deebi'u gonkumaa hin jedheen. Maaliif agan achii ba'ee agan mana sanii ba'ee haattumti isaa kun obboleettii isaarraa irsa ajjeestee farsoodhaan waa kennitee jedhanii aganatti natti himan. Bakka wantoota hin taane waan natti himaniif ani nan deebi'a jedhee too yaanni jechuudha bakka. Maaliif inni ulfaata haalli isaa jechuudha. Kazaan yogguu akkas naan jedhanii hin deebi'u hin jedheenii faazariin ishii naan jedhe. Kazaan ishii jennaani garuma warra keenyumatti awwaalamte guyyaa saniin awwaalamte bakka baay'ee natti dhaga'ame baay'een kufee intala eessa geessu jedhanii beetasabnis ani beetasaba kootiif dubartiidhaaf macarrashaadha. Natti tamaamananii na jaallatanii kolfee taphachuu malee gadda kan jedhamu hin beekan. Maaliif abbaan koo quufnee biyya abaaninu jechuudha. Jechuun ministiriin gisee lama na kuffisnaan biyya alaa mokkoree
Garana dhufe malee abbaan koo harka qalleeyyiin turre. Kan namaaf ta'u ture. Kan makiinadhaan kuntaalaa 200 gurguru. Kazaan akkas ta'ee bakka sammuun na keessa deemee akka wayinan ta'ee siistariin na fudhattee ji'a tokkoof gadaamiin gale. Ji'a tokkoof jechuudha. Gadaamiin galee. Gadaamii galee jennaani ganna keessa ture wanti kun jechuudha. Ganna keessa ture waan ta'eef manni firri beetinis cufame. Kazaani siistariin koo nagaadeedha kafana gurgurtii. Yeroo hundaa suuqitti na fudhattee deemti jechuudha. Suuqitti na fudhattee deemti manatti nagattee hin deemtu. Isheen buna dhugdu ture. Anaaf jettee buna danfistee bakka sammuu koo keessa baduu didee buna nan dhuga. Baay'isitan buna dhugu ta'uun goree. Kazaani jechuudha bakka. Ganama beeta kiristaanaa deemnaan sanii galaa buna nan danfisaa buna hin dhugnaa. Kaza suuqii oolla. Ganama baane galgala galla bakka suuqii oolla jechuudha. Kazaan maaliif aga bakka wanti tokko sirra sii ga'utti asumatti maaliif hojii hin hojjenne naan jette jechuudha. Kazaan abbaan kootis isaanis birrii siifan kenna achuma taa'itii hojjetu naan jedhe. Gara kana hin dhufiniiti anuu siifa fixaa anuu xabaqaa siifan bitaa anuu siifa falmaa qabeenya kee irraa fuudha gara nan dhufinii achuma taa'ii naan jedhe. Ani immoo hillikii hin qaba. Hillikii namaaf hin kufu gongumaa jechuudha. Namaaf hin kufu lakkiin jedheen. Wanta kana sirraan dhufee nagoonni ejjedhu falmeetis ka fudhachuu qabu ana malee sii mitiin jedheen abbaa kootiin. Mucaan abbaan qabu haadha malee jechuudha. Kazaan akkas ta'ee nan deebi'e gara faazariitti jechuudha. Amma hin banamee firdi beetiin hunduu hin baname jechuudha. Amma banamee jennaanii oorga irratti baasee wanta hundaa jechuudha. Deebisinaan jedhan lafa manicha ishee wajjinan ijaare kan jiru san irratti deebisinaan jedhanii deebisinaan jedhanu xabaqaan bite'an. Xabaqaa yogguunani xabaqaa bitu isaan immoo xabaqaa lama natti bitan. Xabaqaa lama natti bitan. Xabaqaa lama akkamitti natti bitanii tokko kan isaati. Tokko immoo kan haadha isaati. Haati isaa Iddoo lixaadha seentati lafa tushaa lamaa kan qonnaa jechuudha. Lafa tushaa lamaa hin kennineefi jetteetti naaf falmiti ishiin jechuudha. Ishiin xabaqicha kuma 40 bittee inni immoo 50 bittee xabaqicha jechuudha. Kazaan xabaqichi kiyya immoo nama beeku namuma beeknu bakka akkanuma nama baratee nama rakkina keessa darbee nama dutiidhaaf rakkina waan hojjetu jechuudha. Nama bakka akkanatti si ilaalee siif mormu jechuudha. Dhugaadhaaf kan dhaabbatu jechuudha xabaqaan kiyya. Kazaan akkasitti falmiin jammaramee ragaanis fudhatamee kazaan yogguu lafti qonnaatii fi kaaree naaf gaa'ela irratti barreesse jechuudha. Gaa'ela sanirratti lafa tushaa lama magaaladhaa jechuudha. Katamaadha immoo kaaree 350 nan qaba jedheetu naa barreesse. Kazaan ani kaaree sanii fi lafaa fi meeshicha kiyya bichaa fudhadha. Nagaa jirtan immoo akkamii obseenis waan ishiin hojjetu hawwinaanis hin hojjetu na bira. Nagaan jira maallee taayinsii dhaggeeffachaa jira fooniin gurguruu keessa jira bar beekaansi dhaggeeffadhamsi medhiyaati fixedhe. Eshi. Ana biratti immoo akkanumatti dhaabbattee jirta beekta suuraan kee bichaadhaan waan nuti ta'u. Kazaan akkasitti xabaqicha lama irratti bitanii kisiin falmiin hin jammaramee kan murtaa'e irratti murtaa'e kan isarrattis murtaa'e anarratti 100 kennee fi naan jedhanii irratti murteessanii ani laficha kana nan bite balee irratti ejjetee kan naa ijaare mul'ataa dhiisi boo mul'achaa jira dhiisi.
abbaa koo ture. Manicha kan naa ijaare abbaa koo ture. Laficha kan bite ana. Warroonni irratti naa ijaaran ragaa naa baanii nu ishiin beennuyyuu abbaa ishee malee ishiin beennu jedhanii naa ragan isa dhugaa jechuudha. Dhugaa yoo dubbanne ani mana sanitti dhiyaadhachuus hin beeku, hojjechiisas hin beeku mana sana. Kazaan ragaa dhugaa kan ta'e inaa raganii kazaan firdi beetiin gadi aanan kun olaanatti mandara saniin dha'u akkanatti sinii gala. Kazaan olaanatti ol dabarsee yegbaanyi nan gaafadhee murtiin kun likkii miti jedhee tana nan indagana nan gaafadhee jennaan cimsine naan jedhanii isaan lakkaa birrii nyaachisanii turanii. Cimsine naan jedhanii amma immoo fuudhee tana Oromiyaa deeme. Likkii miti kun falmiin hin jedhinan. Likkii miti jennaani Oromiyaa fuudhee jennaan Oromiyaan immoo bakkuma yeroo duraatti kissiin kun jammarametti indagana wanti kun naa murtaawaa qulqullaa'u jedhee gadi deebise. Yogguu gadi deebisuuti masagaajjaa hanne masagaajjaa irratti barreesse manni murtii amma masagaajjaan haqee irra ejjetee manichi maalirra akka jiru ilaaluu qaba jedhee gadi masagaajjatti yogguu ergu inni masagaajjaa namoota 3 qabannee inni hiriyoota 2 qabatee ani obboleessa koo qabadhee tanan hanne mana kiyyarra dhaabbanne inni isa mana bulokkeettiidhaan ijaarii shintibeetiin meetirii 13tu qofforamee bulokkeettiidhaan irratti ijaaree jedhamu hunda balbala itti galchee balbala 3 itti galchee birrii kiyyaan jedhee kana inni barreesse galche suni ani balbala tokkorraa buqqisee tanan ollaa godhe. Shintibeetichalleen irratti kanan ijaaree irraa kakaasee tanan duwwaa isaatan godheef. Kana hundaa abbaan koo nagarre yeroo dura ani hojjedheef isaaf jechuudha. Maskootii ani kanan jedheni maskootii tokkoo fi balbala 2 bichaa namaneef. Maaliif balbala 2 sani tokko guddaa waan ta'eef irraa buqqisuu hin danda'u. Sanis irraa buqqisuu hin danda'u. Kana garuu irraa buqqisuu waan hin danda'uuf isa akkanumatti maggaarrajaadhaan gadi godhee tanan irraa buqqisee ganda godhe. Mana gandaa godhe jechuudha. Kazaan yogguu faazariin seenuu mana irrifate. Shintibeeticha soolaaluu manicha soolaaluu faazariin irrifate. Ani faazarii ijaaniin hin xaqqase nama muudii beeku jechuudha abbaan kooyi. Kazaan amma shintibeetii bira yoo haqanu ani shintibeetii kana meetirii 5 qofforee hin jedheen. Lakki jedhe mucaan meetirii 13 qofforee jedhe. Dhugaa dubbachuufi meetirii 13 qofforame shintibeetii kana jechuudha. Garuu anatu qofforsiise malee inni hin qofforsiisne. Guyyaan ani qofforsiisu ulfa ji'a 7 ture beenuun qofforsiisna jennaani mana dubartii haqee ta'u qofforsiisuu naan jedheen. Ana yaan jechoonni isaa sun sammuu koo keessa waan jiruuf ani immoo namanneef meetirii 13 miti hin jedheen. Isa dhugaa immoo meetirii 13 bowannoodhaan feerroodhaan hidhamee jira shintibeetiin koo jechuudha. Kazaan egaa akkana jetteeti keessa seenitii meetirii gadi nuu qabiiti. Shintibeeticha keessa seenitii meetirii gadi nuu qabiiti nu irra naan ol sii qabnaa meetirii meeqa akka ta'e ilaallan jedheen. Hiriyoonni isaa itti kolfan. Warri masagaajaa jiru hunduu itti kolfe. Maal mucoon akkanaa jedhanii kolfanii gaa dubbachuuf. Kazaan akkasuma hin jedheen hiriyoonni isaa itti kolfanii amma achumaan bakka dhiisaa jedhee poolisoonni sin jiran kaanii. Ani በጣም ተይለኛ dhugaa dubbachuuf jechuudha. Mucoon hin ajjeesti jedhanii namananii poolisoonni yeroo hundaa yookiin immoo hidhataan wajjin deemu. Kazaan ishi jennee wannoo hin deemne bakka amma kan barreessanii anis masagaajjadha. Isaanis birriidhaan waan deemanis anis amma gadi qabaa kanaan hin deemuu jammare. Amma kazaan 200 kan jedhasanii 57 barreessan. 57 bicharratti barreessanii too masagaajaa fuudhee firdi beetitti galche. Firdi beetiin kun sanuma laaleti na murteesseti 27 fi 500 fi minamina shilingiidhamu akkana kenniif naan jedhanii murteessan. 100 irraa 27 gadi bu'e. Yogguu gadi bu'u ammallee likki miti kun firdiin kun likki miti hin jedheen. Ammas likki miti jedhee tananii afachaawii. Dhugaa rabbii kiyya seenan nama boochisas nama kofalchiisas.
Kazaan ammas likkii miti jedhee tananii godina nan geesse yogguu geessinuu cimsine naan jedhan ammas likkii miti jedhee tananii Oromiyaa sii geesse. Yogguun Oromiyaa sii geessu laftichi kun ni jette. Dubartii bira na ga'ee beektaa? Manichi kun ni jette. Manichi kun maquma ishiitu inni laallatu maqaa abbaa ishiit ilaala. Ishiin maaltu ishii galchee jette. Yogguu akkana jettu onnee naa kennite. Dhugaa onnee naa kennite. Amma xabaqicha sanis dhiisee ani xabaqichis birrii natti da'ii naan jedha. Nan dhiise kaan. Xabaqicha nan dhiise maaliifif xabaqicha isaanii waliinis haasa'ee kan ture dhugaa dubbachuuf jechuudha. Bakka wayii fuudhee deemee tananii guyyaa cidha kootii meeshaa kootii haala nan itti oorumee wanta nanii dabarse hundaa itti agarsiisee xabaqaa isaanittis agarsiise tananii yoo ilmoo qabaatte yoo intala qabaatte na dhiisin jedheen xabaqaa isaaniitiin jechuudha. Isa dhugaa irratti murtaa'ee murteessitii narratti dubbadhu malee isa dhugaan murteessini maaliifif boru intala teetirrattis wanti kun ga'uu qabaa ilma keetirras wanti kun ga'uu waan qabuuf hin jedheen xabaqaa isaaniitiin jechuudha. Kazaanii yogguun akkas jedhuuni xabaqaan isaanii kunis agas mara bakka itti jabaachuu didee lallaafuu jammaree kaan jechuu jammaree ani karaan naa banamee Oromiyaa geesse jennaan Oromiyaan indaganaa deebise ammallee indaganaa jechuudha. Yogguu indaganaa gadi deebisu mucaan tasfaa kutate. Bakka maaliifif lafa kana hin argadhu birrii kana hin argadhu jedheeti gadi deebise. Yogguu gadi deebisu Ogeetti laffisaati gadi bu'aan jiraate duukaa ture. Anis jira sinuma duukaa. O'oo jedhini. haadhaa fi obboleessa wajjin deema firdi beetii kanatti jechuudha. Guyyaa kaanii kophaa tan argan. Saree fakkaattam jedheen. Namummaa keessa baatee saree fakkaattan jedheen. Anaataan alaalimee hin jedheen. Ani immoo gad of qabee guyyaa takka firdi beetii haqeen deemeen beeku. Mucayyoon tun masnaanya deemti moo firdi beetii deemti moo eessa deemti? Intalli jalaa baddalamteeti kuftee haftee akka naan jaalan hin barbaadan. Kazaanii again jedheen. Atiin jedheen intala koo irratti qoricha gootanii birrii san irratti qoricha gootanii akka daa'ima koo na jalaa ajjeestanitti hin jedheen. Ani immoo birrii kana irratti hin jedheen. Birrii kana irratti qoricha sinii godhee tanani bootuma makiinatti ooftu sanitti tuu jette akka haftu si godhan jedheen. Yaa Rabbii dhiifama naaf haa godhu. Ani waan qorichaa ta'uun beeku dhugaa dubbachuu. Kazaan an akkasuma hin jedheeni jennaan mucaan kun hin dhiise bakka galmee kanas sossaasnee raawwii sanis narratti sanis nan gaafannee achumaan callisee zamme jedhe. Callisee zimin jedhe anaaf immoo murtoon naa murtaa'e lafa kaarii katamaa keessa jiru 150 addaa fudhanne. 150 addaan fudhanne kaarii 300 waan ta'eef inni gama naannin jira. Kazaani Taaptaap godhaa gaa'is hundi keessan taaptaabii isiniin jechaa jirti. kazaani akkasitti ani kaarii irraa na fudhadhee 300 ture kaariin jechuudha. 150 hin jedhanii kaarii kiyya na fudhadhee inni immoo birrii 27 sanuu narraa fudhanne maaliifif wanta inni godhan wanti warri godhu waan beekuuf natti gooti jedhee waan amaneef jechuudha. Ani immoo saniin hin cufee fi qulfiidhan jechuudha. Nan qollofee fi inni dhaabbatee. Kazaan yogguu meeshaa koo fudhadhu faazigaa ture.
faazigaa jechuudha. Faazigaa qidaame shuurii fudhadhe meeshaa koo jechuudha. Achumaan bulchu jedhee ta'u bakka. Ganda biras nan haqee wantoota godhamuu nan godhee hin bulu. Maaliifif ani warra san keessatti seenaa hojjedhee tanan mana sanii ba'uu barbaadallee isaa seenaa irratti hojjetanii akkanani ba'uu barbaade. Kazaan guyyaa qidaamedha namni ayyaana shunkurtii qoloqolataa kaan godhata ani immoo meeshaan makiina isaanirra dhaabe tanan meeshaa kiyya fudhadhe. Yogguu fudhadhu qumsaaxinii fi algaan kun isaaf hafe. Algaa isuma biteeyyuu qumsaaxiniin kan koo waan ta'eef isaaf hafe. Ani biifee soofaa TV biyya alaarraa hin galchee TV kunis hixaan bu'uu qaba jedhanii ani ganda wantoota tokko tokkotti haasa'ee waanan jiruuf gandi abshir naan jedhe. Mucichi ganda keessa hojjetu immoo Suudi Arabiyaa hojjetee waan beekuuf biyya Arabaa keessa callisi kaawwi. Kazaani yoo waan hojjetuuf inni waan hojjetuuf hin beeka akkamitti birriin akka dhufu akkamitti anani meeshaa kan akkamitti akka fidee hin beeka bakka hin gala. Ayyee naan jedheen piisidha. Ayyee waliin hin jenne. Kazaani amma shaanxa bira geenye shaanxa sadiin qabaanii kanan ittiin gale jechuudha. Shaanxa bira hoo geenyu shaanxan kun naa hafuu qabaa naan jedhe inni jechuudha. Shaanxan kun naa hafuu qabaa jedhe. Endeen jedheen qumsaaxinii iyyuu fudhatteeti anis zimsiin jedhe madaabara naa fidi kaa madaabaraa tana qadda kafana kiyyan jedheen. Biyya alaati fuudhee tan galee nan ittiin hojjedha jedheetu jechuudha. Kazaani amma veelicha kanaa fi veeloo mushuurota kana birrii waagaa guddaa waan qabuuf waan beekaniif addaan hin qooddadha jedhe. Mee dhiira akkana maal jettan rabbi. Ani ofittan gadde guyyaa san jechuudha baay'een ofitti gadde. Guyyaan meeshaa kiyya fudhadhu guyyaan mana isaanii haqeetoo fudhadhu harka kootirra warqii koo wadhee warqii isaan naa bitanii kan mormaa isaan naa bitanii luka kiyya irratti ni dadhe warqii jechuudha. Warqii ani immoo bitadhee ta'uu galee kana morma kiyya irratti warqii kiyya koo wadhee gurra kiyya irratti warqii kiyya koo wadhee warqii isaanii mormaaf naa bitan luka kootirratti hidhadhee nan haqeqa. Qalabatii isaati sani fudhadhee tan galee qalabatii isaatis harka kiyyatti koo wadhee tanan fataa jedhee ta'u haqe. Yogguun haquu meeshicha kana guyyaa addaa fudhannu boorsaa kana na fudhadhaa shaanxan kun kiyya jedhe. Yeruma kananni ani bakka tigistii hin qabu beektaa kanan poolisiin hin jiraa hidhataan hin jiraa bulchaan gandaa hin jiraa jaarsonni hin jiranii ijoolleenis meeshaa kan naa babaasan hin jiran. Yogguu kana mucaa kana xiffiitti maree tananii surmaayyuu meeshaan ani biyya Arabaatti gubadhee too hojjedhee galee na fudhattee tazimsiin jedhee amma immoo shaanxanarra fudhattaa qumsaaxiniidha siifanii se madaabaraatti naqadha seete kafana kiyyan jedheeni yogguu kanan xiffiitti maree gandi shugguxii hidhatee jira shugguxii isaan butadhaan ittiin naqee oole yogguu kana abbaan koo naa maaloo na ajjeestaa dhiisii kana kazaani abbaan koo dhufee na fuuldura jennaanini nan dhiisee akkasitti bakka lolliin ka'ee TV'n kun hixaatu bu'a balee TV'n kun mana kanaan ba'u jedhe innis TV'n qabate anis nan qabadhe dhagaa wayiin jira TV kana cabsee tanan inkitkiti ishii godha balee inni fudhatu jedhee sammuu kiyya keessatti barreessee teechise ani dhagaa wayiin na fuuldura hin jira dhagaa saniin alaama jiraan amma bulchaan gandaa kun kaa rabbi isaaf haa kennu maquma kiyya gizee lama barreessee daa'imatti takka fidee hixaa kana fuudhii jedheeni TV'n maqaa kiyyumaan ba'ee TV kiyya na fudhadhe diishiin abuusaa hin jedheni. Diishiin abuusaa hin jedhen dhiisii warra abaarramtuudha rabbii ilmoo narraa fudhate. Kazaani diishiin abuusaa hin jedhen maaloon talatoo dhiisii siifan bitanaan jedhe faazariini lakkii hin jedhen riimootii naa kennii TV bichaan maal naa godha diishirleen irra koraatii naa fuudha hin jedheni
Diishichas leenirra koranii naa fuudhanii riimootii kiyya sirraa naa fuudhanii fudhadhe tananii makiinaa dhaabbadhe yeroo duraa jechuudha. Bamakiina cinyee እንደመጣው በመኪና ጭኜ እወጣለሁ jedheen gurbichaan jechuudha. Jecha tana guyyaan ani mana sanii ba'u dubbadhee tan ba'e akka makiinaadhaaf fe'eetu mana kana meeshicha kiyya dhufeetti makiinaadhaan fe'ee mana kanaa ba'an jedheenan. Yogguu kana isaan hin beekan makiinaan karaa isaanii dura dhaabbata. Nama baasee meeshicha kiyya makiinaadhaan makiina irratti nan fe'ee mana silaa nan qaba mana kiyyatti nan galchee warroota meeshaa kiyya naa fe'anii guyyaa qidaamee ture guyyaa ayyaana hoggaas qidaamee sanbata immoo faazigaadha mitiirre kazaan warroota saniin galaaf ta'uu mana hin jedheeni kazaan meeshicha addaan qooddanne kan jedhu waraqata barreessinee firri beetitti hin galchine akkasitti addaan hin galle mucichaan jechuudha. Innis meeshaa kiyya akka fudhatee anis immoo kana fudhadhee garuu lafa qonnaa irratti jechuudha wanna sigaarramu keessa lafa qonnaa irratti midhaan isaa jechuun ka oduu falmaa jirru midhaan facaasanii midhaan hin ga'ee hin haammanne haamee tanan ani gandatti galcheef isaanis fudhatan jedhee midhaan kana fudhatan jedhee tananii gandattan galche. Aga murtiin tokko akka murtaa'utti midhaan maasa kanarraa galee isaanis nyaatanii anis nyaaduu jedhee tananii gandi harkatti qabate. Yogguu gandatti barreessuu mucootni isaanii warra harka qabu kana jechuudha warra birrii qabu waan ta'eef dhiisi baqqaayii naan jedhanii warroonni natti dhiyaatan bakka dhiisi wantuma kana keessan gadi ani illee nagarii dhabaradde ani firdi beetii keessa seenanii wanta bakka addaan xabaqa wajjin innaa softaa seena namaa nageessaa ani onneedha bakka jabinna qabadhe bakka wantan dabarsisan hundaa irraanfadhee tanan ani gara fuulduraa kiyya bichaan deema malee gara midhaan isaanii san haamsisee gandatti nan galchee birrii nyaachisanii tika xabaqaa tokkoon olitti dafne kan mucaadhaan addaan gallee haadha fi anatu ol mormaa jira. Kazaani daanyaa wayii birrii nyaachisanii ishii waan hin taaneef kan haadha isaati jedhanii narratti murteessanii yennaanii ani si jammarii lafa isaaniirraa hin barbaadutu maaliif lafa qonnaa kan abbaa kootu nagaa ani lafa jireenya isaan bichaan barbaade kan katamaa keessa jiru isarratti fookosii godhe malee isa maasa sanirratti ani fookosii goone itti yaadu. Kazaan lafatti tiyya sanii fudhadhanii seera jala saddeetiin narratti murtaa'ee jennaanii mormuun qaban jedhe amma ka dubbii baraadhe ka mormuun qaba jedhee tananii aga federaara deemuun qaba jedhee tananii aga federaara tanan deeme aga federaara birrii nyaachisan isaan immoo